Ichinan faya ichinan jabada akuma Nicodemus. Kanaf gara abarsichatti demna abarsatte isana boda yechura kanaf jalqabeegan waqayyon addamin ati kananya terta kana hewani moatis kana balle siterto songedin esa rakkinni keessan esa dhufe akkamittiin rakkinni kun uumame maaltu ta'e akkamitti dogoggortan waan jedhu wayi kitaabni qulqulluun tartiiban dubarsiisa jechuudha. Kanaaf waaqayyoon jalqaba hin beeku jechuu miti yookaan immoo jalqaba waaqayyoon hundubatu jechuu miti. Waaqayyoon hunda beeka. Waaqayyoon hunda keenyaaf yookaan immoo namoota hundaaf mirga kenneefira jechuudha yookaan immoo namoota hundaaf akka namoonni hundi wanta isaan barbaachisu yookaan addunyaa kanarratti wanta isaan barbaachisu hunda akka raawwatan kennaa nuu kenneera. Isa jechuun immoo namni hunduu eeyyama qabu waan hundaaf eeyyama qabu jechuun wanta hundumaa raawwatu jechuu miti. Maalif wanti nu barbaachisuuf wanti nu barbaachisu nama waan taaneef yaaduu waan dandeenyuuf murteessuu waan dandeenyuuf beekuu waan dandeenyuuf adda baasnee waan beeknuuf jechuudha. Kanaaf waaqayyoon kennaa kanas waan nuu kenneef namoonni murteessanii akka jiraatan namoonni wanta isaan fayyadamu akka itti fayyadaman wanta isaan itti fayyadamne immoo akka itti fayyadamne murteessatti kennaa kana kan nuu kenne jechuudha. Egaa namni amma ammallee waan hundaaf eeyyama yoo qabaatullee wanta hunda akka itti fayyadamne garuu kanarraa nu barachuu hin dandeenye. Waaqayyoon ikkoo waa tokkorraa ala addunyaa kana namootaaf akka ta'utti namoonni akka itti fayyadamanitti namoonni akka ittiin jiraatanitti addunyaa kana hunda bareechee uumeera. Namoonni garuu itti fayyadamuu waan hin dandeenyeef malee jechuudha. Waaqayyoon namoota dhumarrattis kan uume akkuma duraan baranne maaliif wantoota hunda akka bulchuu fi kan itti fayyadamu kan itti fayyadamne murteessee akka beekuuf jechuudha. Sana booda kan badiin kun eessaa ka'ee addaamin gaafannaan addaam gara hewaanitti maal jedhee ati kan sii taati si gargaarti si wajjiin taati jettee kan uumte suni ishiitu na nyaachisee jedheen jechuudha. Asirratti wanti guddaan gabaabsinee ilaallu barumsa guddaa jira. Maali kun yoo jennee ilaalle waaqayyoon jalqabaa gaa'ila waaqayyoon ofiisaa akka hundeesse asirraa barachuu nuu dandeenya. Waaqayyoon gaa'ila inni murteesse kun maali yoo jennee ilaalle jalqaba ofiisaati jaarsa ta'eeti addaamii fi hewaanin akka isaan wajjin jiraatan akka isaan wal gargaaran akka isaan wal kabajanii jiraatan waaqayyoon jalqabuu nutti himu. Kunis seera uumamaa boqonnaa 2:18 irratti waaqayyoon akkana jedhee jedha. Namni kophaasaa ta'uun gaarii miti kan isa gargaartu isattis kan toltu jedha. Namoonni tokko tokko kan itti toltu kan jedhu kana yeroo baay'een dhaga'u lallabatu namoota irratti jechuudha. Waaqayyoonis hin jedhee. Namni kophaasaa ta'uusaa gaarii miti kan isa gargaartu kan itti toltus ni uumnafi jedhee jedha. Kana booda addaam irratti erga rimni baay'een itti kufee booda isa keessaa hewaan akka argamte. Addaamiin maal jedheeni foon koorraa foon lafee koorraa lafee ati dubartii taata bareedduu kan taate ana wajjin jiraata jedhee fudhatee jedha. Kana jechuun gaa'ila waaqayyoon jalqaba hundeessedha. Gaa'ila jalqaba waaqayyoon eebbifamaa waan eebbaa kun jalqaba kan ka'e gaa'ila namoota irratti yookaan immoo walitti dhufeenya namoota yookaan immoo gaa'ila namoota keessatti jalqaba kan uumamee jechuudha. Kanaaf baay'adhaa addunyaa kana guutaa addunyaa kana bulchaa kabajaan jiraadhaa eebbifamaa jedheen jechuudha. Eebbi kun gaa'ila keessatti kan argame jechuudha. Addunyaa kanarratti kan arginu eebbi kun namoonni akkanatti baay'achuu isaanii namoonni akkanatti addunyaa kanatti babal'achuu isaanii eebba yeroo sanirraa ta'edha jechuudha. Kanaaf waaqayyoon akkanatti akka wal amanan akka wajjin jiraatan akka wal kabajan ta'ee kan kenneef kana maal jedheen addaam gara waaqayyootti sababa kaasee jechuudha. Ati ennaa kennite sanii waan tuna dogoggorsiisee jedheen
Waqayyoon ani siifa kenneera situ seeran qabachuu didee situ gorsuu dideen jenneen gara hewaanitti darbee ammas hewaan maaf kana goote jedheen. Boofatu na dogoggorsiisee jetteen booftiis akkamitti jedhee gaafatamtee jechuudha. Sana booda abaarsatti kee jechuudha. Abaarsi tokkoffaan waaqayyoon eessarraa eegalee bu'uura jalqaba kan dogoggorsiise san afuura badaadhaan guutamee kan ture san eenyurraa ka'ee boofarraatii ka'ee jechuudha. Kanaaf gaa'ila keessatti walamantiin dhabameera. Gaa'ila keessatti jaalalli dhabameera. Gaa'ila kana keessatti nageenyi dhabameera jechuudha. Kanaaf gooftaan keenya waaqayyoon jalqabummaa abaarsatti darbee jechuudha. Abaarsa kanas ilaallee barumsa keenya ni goloobnaa jechuudha. Abaarsi kun tokkoffaa boofarratti. Bineeldota jiran keessaa hundarraa fuu'amtee kan abaaramte ta'ii jedheen jechuudha. Bineeldota uumaman yookaan immoo uumamtoota hundarraa fuu'amtee kan abaaramte ta'ii garaa keetinis ni lootaa bara jireenya kee hundi amma lafarratti mul'atte hundi bara baraa ni lootaa jechuun jechuudha. Kanaaf boof bara kan argun hundi isaanii lafarra kan loo'an yookaan immoo lafarra loo'anii namoota kan nyaatan yookaan namoota kan waraanan jechuudha. Bara jireenyaa kee hundi biyyee kan sooratte ta'e jedheen jechuudha. Seera uumamaa boqonnaa lakkoofsa hanga 15 jechuudha. Kanaaf lafa kanarratti yeroo jiraattu biyyeedhaan yookaan immoo awwaara lafa kanarraa yookaan hongee lafa kanarra jiru soorattee jiraatta. Fo'amtee kan abaaramte ta'e. Kanaaf anii sii fi dubartii sana gadduutti galu lolan godhaa jedheen. Kuni karaa lamaan ni ilaalla. Lolli kuni lola addaan hin cinne. Lola yeroo hunda ta'u. Lolli kuni lola namoonni jaarsummaa ta'anii, lola namoonni araarsuu hin dandeenye. Lola namoonni gaggaariin gadduu galanii, namoonni beekamoon gadduu galanii araarsuu hin dandeenyedha lolli kun. Lolli kun eenyu eegaa? Dhufaatii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos, dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos qofa kan eegudha jechuudha. Sanyiin dubartii kanarraa ta'ee hanga mataa kee rukutitti ati garuu kottee isaanii waraanii jedheen jechuudha. Kunis seenaa uummata Israa'el keessatti ilaaluu dandeenya jechuudha. Waaqayyoon uummata Israa'el yeroo isaan ejjamuu dhaban bofa leewaattaan jedhamu itti ergee isaanis yeroo seenaa baraasan keessatti dhumanii ilaalla jechuudha. Innis baay'ee lafarratti utaalee yookaan immoo baay'ee namoonni osoo hin argin kan namoota dagachiisee namoota kan balaarratti gatu kan turedha jechuudha. Kanaaf abaarsi bufaa kun haala kanaan ta'eera jechuudha. Kanaaf seerri uumamaa boqonnaa 3:15 abdii namootaatis. Maaliif dubartii kana wajjin diinan godha jechuun dubartii kanarraa kan dhalatu, dubartii kanarraa kan argamu mataa kan rukutu jira jechuudha. Mataa kan mo'atu jira jechuudha. Lolli kuni hamma inni itti fufu amma dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Hamma fannifamuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan itti fufu jechuudha. Kanaaf lolli kuni hamma bara san jiraatan yookaan immoo namoonni kufaatii keessa jiranitti lolli kun kan itti fufudha jechuudha. Kanaaf egaa namoonni baay'een seera uumamaa boqonnaa 13:15 ka'umsa namootaa yookaan immoo namoonni kufaatii isaaniirraa ka'uudhaaf abdii kennameef jedhaniiti kan dubbatan beektotni mana kiristaanaa jechuudha. Kanaaf akka abdiitittis yookaan immoo akka lolaatittis kan hubachuu ni dandeenya jechuudha. Kanaaf abaarsi inni lammaffaa gara hewaanii kan dhufe. Hewaanirratti maal ta'ee yeroo ulfooftee ciniinsuu kee ni jabeessa jedheen jechuudha. Seera uumamaa boqonnaa 3:16 yeroo ulfooftee ciniinsuu kee ni jabeessa jedheen jechuudha. Gaafa deessu ciniinsuun sitti baay'ata jedheen jechuudha. Dhiphuudha ni deessa. Kana lamaan kana yeroo laallu addunyaa kanarratti akkuma arginu buloonni keenna haadholiin keenna yeroo baay'ee dhiphuudhaan yookaan immoo rakkinaan yookaan immoo baay'ee gadduudhaan dahanii garuu waan dahaniif waan mucaa argataniif waan intala argataniif itti gammadu jechuudha. Sana booda malee yeroo dahan dhukkuba isaanii haala kanaan yaadachuu ni dandeenya jechuudha. Kuni jalqabuma sababii hewaan irraa kan ta'e jechuudha. Egaan kun immoo haadha keenya durbee maaramii gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin dhukkuba tokko malee rakkina tokko malee addunyaa kanarratti yookaan immoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ishii irraa dhalachuu isaatitti namoonni baay'een jalqaba hewaaniin kan ta'e rakkinni, jalqaba hewaaniin kan ta'e dhiphinni, jalqaba hewaaniin kan ta'e rakkinni karaa haadha keenya durbee maaramii garuu
karaa dhukkubaan qabneen, karaa rakkina hin qabneen, karaa gammachuun ta'e kanaan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos addunyaa kanarratti argameera jechuudha. Kanaaf karaa kanaan ni gammanna jechuudha kunimmoo. Maaliif haadholiin bara kakkumuufaa keessa turan rakkinaan yaadaa malee haadhi keenya nu dhubee maaramiin karaa ishiin gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin deessin garuu sammuu namoota kan caalu sammuu namaarra kan ta'e yookaan immoo beekamtii namootarraa adda kan ta'edha jechuudha. Kanaaf haala kanaan hubachuu nurra jiraata jechuudha. Yemni kees gara abbaa manaa kee ni ta'a. Innis bitaa kee ta'a jedhamee dubbatamee fi jechuudha. Kanaaf bitaa kee ta'a kan jedhu kuni garuu bara kakkuu haaraa keessa Efesiyoon boqonnaa 5 lakkoofsa 22 irraa qabnee gaafa laallu Waaqayyoon gaafa seenaa gaa'elaa nu barsiisu maal jedhe gooftan Yesuus Kiristoos mana kiristaanaatiif mataa akkuma ta'ee dhiirri yookaan immoo abbaan manaa haadha manaa isaatiif mataadha jedhee dubbatameera jechuudha. Kana jechuun gooftan keenya Yesuus Kiristoos karaa inni itti bataskaana jaalate, karaa inni itti addunyaa kana jaalate, karaa inni itti bataskaana kana yookaan immoo mana amantaa kana ittiin karaa inni itti jaalate karaa adda ta'u waan ta'eef abbaan manaa haadha manaa isaa karaa kanaan akka jaalatu kitaabni qulqulluu nutti himaa jechuudha. Egaan immoo akkuma inni bataskaanaaf mataa ta'e abbaan manaa immoo haadha manaa isaatiif mataa ta'uu isaa nutti himaa jechuudha. Kanaaf kana jechuun asitti ni bita kan jedhu kana namoonni baay'een dubaroonni yookaan immoo haadholiin keenya abbaa warraaf booyyamaa akka ta'a jedhanii yaadu jechuudha. Keessumattuu kan kakuu haaraa keessa kana Waaqayyoon maalummaa isaa gadoof buuse waaqummaan waaqummaa isaatirraas yookaan immoo kabaja isaatirraas gadoof buuseeti bataskaanaan kan inni jaalate. Kana jechuun jaalalaan garbummaa jechuudha. Jaalachuudhaan garbummaa jechuudha. Waan jaalannuuf qofa, waan abboomamnuuf qofa kan jaalannee goonu malee kuni bittaa bara baraa yookaan immoo garbummaa bara baraa dubartoota kan agarsiisu miti jechuudha. Kanaaf kanatti yaaduu nurra jiraata. Waaqayyoon bataskaana akka jaalate jaaladhu waan jedhuuf Waaqayyoon bataskaana mataa akka ta'e yookaan mataadha jechuun itti gaafatamummaa qabaa jechuudha. Yookaan kan bitu yookaan immoo baay'ee kan hacuucoo osoo hin ta'in itti gaafatamummaa kan qabu jechuudha jaalalaan. Waan saniif kan dhiphatu, haadha manaa isaatiif kan dhiphatu, ofiisaarra yookaan immoo haadha manaa isaa caalchisee kan jiraachisu abbaa manaa ta'uu isaati malee kan agarsiisu jechuudha. Kanaaf Waaqayyoon bataskaana karaa inni itti yaalate gaafa yaallu abbaan manaas karaa saniin yaade namni jaalalli Waaqayyoo kun jaalalli Kiristoos kun galeef haadha manaa isaa karaa saniin hubata jechuudha. Kanaaf haala kanaan hubachuu ni dandeenya jechuudha. Inni sadaffaa inni dhuma Addaam irratti kan ta'e jechuudha. Abaarsi Addaam baay'ee guddaa kan ta'ee fi baay'ee addunyaa kanaaf kan hafedha jechuudha. Kanaaf seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 17 hanga 19 gaafa laallu lafti maqaa keetiin kan taate kan abaaramte haa taatu jedheen jechuudha. Lafti egaan hubachuu kan dandeenyu asirratti saba Waaqayyoo Addaam haa bulchu yookaan immoo Addaam wanta hundaa tiksu jedhameen kan kennameef suni hafee Addaamiin karaa badii Addaam fi Hewaaniin karaa ta'e garuu lafti hunda abaaramte jechuudha. Kuni abaarsa guddaadha saba Waaqayyoo. Kanaaf bara jireenya keetti dadhabii jiraadhu jedheen jechuudha. Kanaaf laftis qoree fi baalleewwan qoree qaban, firiiwwan qoree qaban yaa buustu jedheen jechuudha. Kanaaf wanti hin abaaramne jiru jechuudha sana booda. Kanaaf lafarraa taatee gara lafaatti deebitaa jedhameen jechuudha. Kan kun abaarsa guddaadha. Egaan nageenyi kan dhabame fi addunyaa kanarratti Waaqayyoonif namoonni, ergamoonnif namoonni nageenya kan dhaban maaliif? Uumamoonni hundi yookaan immoo Addaam irraan kan ka'e lafti hunduu abaartame jechuun wanta achirra jirtu yookaan immoo laftillee kan biqilchitu abaaramaa akka ta'e. Laftillee kan biqilchitu namootaaf yookaan immoo Waaqayyoo fuulduratti illee bareeda kan hin taane jechuudha. Yookaan immoo akka Waaqayyoon yaadetti yookaan immoo akka Waaqayyoon jalqabate isinitti osoo hin ta'in ta'e jechuudha. Kanaaf Addaamis abaarame jechuudha. Sana booda abaarsi kun itti fufee jechuudha. Bara 1500 jechuudha. Sana booda seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 22 irraa qabnee gaafa laallu Waaqayyoon jedha Addaam waan gaarii beekuu fi akka keenya keessaa akka tokko ta'ee jira. Kanaaf kana booda deebi'ee gannata keessa jiru firii kana deebi'ee akka hin nyaanneef yookaan immoo firoota gaggaarii jalqabuma ejajama isaaniirraa akka hin nyaanneef gannati keessaa akka ba'u yookaan immoo gannata keessaa ari'ame gara lafaatti akka buu taasifame jechuudha. Sana booda Addaamis Hewaanis gannata keessaa ari'amanii ergamoonni halbee karaa lamaan
muruun yookaan immoo baay'ee abidda qabuun ari'anii lafa gara kanaatti yookaan immoo balballi gannataa ergamootaan akka eeggamte kitaabni qulqulluun nutti himaa jechuudha. Egaan sababa Waaqayyoo kufaatiin kanaa jechuudha. Egaan namni kabajaan kan jiraatu ulfinaan kan jiraatu sun maal ta'ee gara lafaatti kufee jechuudha. Qullaa ta'uusaa beekee sana booda rakkina isaa beekee dhiphina isaa beekee gara addunyaa kanatti dhufee jechuudha. Waaqayyoo irraa adda ba'ee jalqaba kallattiidhaan Waaqayyoo irraa kan wal ga'u sun Waaqayyoo wajjin ulfinaan jalala kan jiraatu sun hafee ergamoonni balbala gannatiisan ni eeganii jira akka lammata gara sanitti hin deebine jechuudha. Kanaaf sana booda Addaam Waaqayyoo wajjin araaramuuf karaasaa karaa baay'ee akka deemne kitaabonni bataskaana keessatti barreeffaman kitaabni qulqulluun nutti hima. Haa ta'u malee garuu Waaqayyo nu duutu waan jedheef duuti sun ta'eera jechuudha. Kanaaf nyaachuun isaanii kun maal fide yoo jennee ilaalle cubbuudha jechuudha. Cubbuun immoo maal fida? Du'a fida jechuudha. Egaan akka eeyyama Waaqayyootii fi akka jaalala Waaqayyootti torbee dhufu maal jennee ni ilaalla? Cubbuun maali jennee ilaalla jechuudha. Cubbuun maali? Egaa namni kufeera, namni kennaa isaarraa fudhatameera, gannatiin eeggamteerti, namni gara cubbuutti kufeera jechuudha. Cubbuun maali? Cubbuun kun immoo maal fidaa? Du'a fidaa jechuudha. Kanaaf jalqaba cubbuun maal akka ta'e namni beekuu qaba jechuudha. Kanaaf egaan mata dureen keenyas waa'ee fayyinaati waan barannu waan ta'eef waa'ee fayyinaa beekuun keenya dura cubbuun maal akka ta'e, duuti maal akka ta'e, abaarsi maal akka ta'e kana sirriitti ilaaluun nurra jiraata jechuudha. Namni kana gaafa hubate, namni uumama isaa seeraan beeku, namni cubbuun maal akka ta'e beeku, namni duuti maal akka ta'e beeku, namni abaarsa maal akka ta'e beeku jaalallii fi kennaa Waaqayyoo fayyisummaa Waaqayyoo galaaf jechuudha. Kennaanii fi jaalallii Waaqayyoo bakka jirrutti hunda keenya wajjin haa ta'u. Maqaan Waaqa keenyaa kan galatoomuuf kan ulfaateef nuuf haa ta'u. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan galatoomuuf kan ulfaate nuuf haa ta'u. Ameen. Ichinan faya, ichinan jabada, akuma nikodmose.